Duuteenyaa jalqabaatiin; masriin ji'a dhufu irraa jalqabdee duula guddaa gaggeessuufii jedhame. Mootummaan masrii ji'a dhufu irraa eegalee Dhimma Laga Abbaayyaa irratti duula miidiyaa fi miidiyaalee idilee gaggeessuuf akka jiru beeksise. Oduudhuma walqabateen Pireezidaantiin Soomaaliyaa hassan Haasaanisheem Mahammood gara ertiraatti imalan. Kanaanis waliigaltee Itoophiyaa doorsisuu danda'u fi ertiraa waliin mallattee fi jedhame. Masriin duula akkamii gaggeessuuf jirti? Hassan shee mahammuut maaliif gara Asmaraa imalanii? Bal'inaan isin biraan geenya Oduu biraatiin. Daballiin gatii boba'aa qaala'insa jireenya duraanuu Itoophiyaa keessa ture hammaysuu akka danda'u ogeeyyii fi bitattoonni akeekan. Mootummaan Itiyoophiyaa guyyaa kaleessaa boba'aa irratti gatii dabaluu beeksisu hordofee yaaddoon biraa Itiyoophiyaatti uumameera. Ballinaan dhageessu. Oduu biraatiin magaalaa Finfinneetti duulli galmee waraqaa 'Eenyummaa Dijitaalaa Faayidaa Eegalamuufi' jedhame. Duulli kun guyyaa boruu akka jalqabuus ibsameera. Oduudhuma walqabateen balaa konkolaataa magaalaa Finfinneetti mudateen lubbuun namoota afurii yoo darbu namoonni torba miidhaman. Bali na nisim brang akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota watu taf hordofto tanu le global media. Odu fa defano Kenya galgal kana kaban ne dufne tijera. Odefano Kenya ijo isada geisan gutu isai sim brang Haga tumuro asa ganta Kenya tira gefatu gara commenti nuuf f kallattumaan gara gabaasa sabat lati ni singa jelja. Odu Masriin ji'a dhufuu irraa jalqabdee duula guddaa gaggeessuufii jedhame. Mootummaa Masrii ji'a dhufuu irraa eegalee Dhimma laga Abbaayyaa irratti duula miidiyaa hawaasaa tiivii miidiyaalee idilee gaggeessuuf akka jiru beeksisera. Waggoota kudhanii oliif Dhimma laga Abbaayyaa irratti wal kan jiran Itiyoophiyaa fi Masriin amma sadarkaa ifatti bahanii gamaaf gamanaa walitti dutuu irratti argamu. lagni abba yoo yo hammi bishani najalaa xiqqaate jechuun tan sodate masrin amma yaada harawan gadi gadiba tetim kananis dula lamilen biyetti guton irat hirmatan qopesa jrachu ministeri qabeenya bishani masri beks ji'a je erga ministeri mu me etiopia abiyamat tarbaayinoota tahida haromsa lamahoji egalchi sani booda Maasriin daddeebiidhaan himannaalee garaagaraa dhiheessaa turuun ni yaadatama himannaalee kana haga mana maree nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti geessuun Itiyoophiyaallee doorsisaa turuun kan yaadatamudha doorsisaanis hiitan hin dhumne biyyi maasri amma immoo yaada hin eeggamne akka ministeerri qabeenya bishaanii maasrii arraa beeksisanitti maasriin dhimma laga irratti hubanno hawaasaa cimsuuf. jia dufu irra egalte dula chima gagay suf jirti jadan. Minister rik abenya bishani masri akka jadan iti hidi laga abbaya la mile masri tif hagan fayda kaba. Hida kana immo Ethiopian gutumati hidate waitat umurte maltu la mile masri irra gaha kanjadu

Histerik, abe Bishani Masri. Konkolaataaleen masrii kan uummata deddeebisan, baaburri uummata fe'anii fi taaksilee magaalaa keessa socho'an osoo hin hafiin waa'ee laga Abbaayyaa irratti poostara xixiqqaa tolchuun akka maxxanfatan ministeerri bishaaniif jallisii masrii Masirii dhaamaniiti jiru. Duuli ammaa kun kan barbaachiseef xiyyeeffannaa miidiyaalee addunyaa argachuu darbee ammoo duula kanaan lammiilee masrii Itoophiyaa irratti kakaasuudhaaf yaalii jalqabameedha jedhameera. kuda toko erga hidi laga abba hidamu jalkabe kase masrin ni walin ya awalin wal durad abba cha turte chim. Wal durad abba biyota dabala dufu keesuma waita hidi kun amma tumrama jirut ti ammo soda keisa galun. Walitti bu'iinsi biyyoota lamaanii hammaachaa dhufeera. Yeroo ammaa kana hidhame tumuramaa kan jiru lagii Abbaayyaa Anaaf dhimma jiraachuutii fi jiraachuu dhabuutii jetti. Biyyi gibxi Itoophiyaan immoo qabeenya koo isa uumannaaf kenne hidhadhee uummata koo hiyyummaa keessaa baasuudhaaf seerri na daangeessuu hin jetti. Kanaafis ammoo hidhicha xumuru irratti argamti Itoophiyaan. masriin immoo hidhalaga Abbaayyaa kana fashaleessuuf yaaliiwwan dandeessu hedduu taasisaa turteeti. Oduru wal kabatin prezidantin Somalia Hassan Sheh Mahamud ammas ertra ti malan. Erga Etiopia fi Somalia giddu ti atakaron dalate kairo fi asmara giddu ti yero isani kandabarsan Hassan Sheh Mahamud Ammallee as maraa gahaniiru. Preezdaantiin kun wayitaas maraa gahan preezdaantii Eertera isayas Afaan Warqii tiin simatamaniiru. Imalli Haasan sheemaa hamuu kun dimma Itiyoophiyaa irratti qofa kan xiyyeeffate akka ta'e miidiyaaleen Soomaaliyaa gabaasuu irratti argamu. Ji'a sagal dura waliigaltee ulaa galaanaa mallattee isuu fi Itiyoophiyaa hordofee muddaamni baha Afriikaatti dhalachuun Muddaamni kun akka hammaatuufi obbolaan lamaan jechuun umanni Soomaaleetifi ummanni Itoophiyaa akka walitti dhutaan taasisuu keessatti,Hassan shee Mahammud shoora olaanaa taphachaa jira jedhame.Tasgabbii waan jedhamutti kan hin amanne Hassan shee Mahammud Itoophiyaatti diina heddummeessuuf Kaayiroo haga dohaa achis haga as maraa gahaa turaniiti jiru. Imala arra asmara tita si Kanan Ministra dimma ala Somalia Ahmad muallim fik ik abacun akka demani sib samiram. Hasan Sheikh Mahamud oso gara asmara Hindemindura mindura odu sona jadamu walin turti ta mari Kenya Kenya isayas fana gonu dimma gamf Afrika rati kant iye fatida jadan. Kaisuma dimma Ethiopia fi Somali land rati kant iye fatida jadcun sona tidubbatan. Gamabrati madden dimma kana be wabe fatdera jechuun gaara wayii akka gabaasetti masri Somaaliyaa fi Eertiraa marii garsadee taasisuu fi jedhameera. Akka gabaasa gaara wayii ollaa biyyoonni sadeen walii waraana waraanaa mallatteessuun Itoophiyaa irratti dhiibbaa godhuuf karoora qabu jedha miidiyaan kun. Akkuma yaadatamu ji'a darbee yaa'ii dhaabbata mootummoota gamtoomanii Niiwoorkitti gaggeeffameen cinaatti ministeroonni dhimma alaa biyyoota sadeenii jechuun

Dabalin gati boba a kalain sajrenya jirenya akka dan dau oge fi bitatton ni akekan. Boba a irrati gati dabali motuman yero irra gara yero tita si gati litera toko al toko ti birri akka dabalu ta Gati a litera toko birri sa lama jata maturim. Onkolo leisa sa sa kumala mafdidami afurirakase birri sa akka tau u Quran kasumasam mo gating boba a dizili karshi sa misa di ka torba a furture, biresa galta magaleram. gatiin boba'aa parsantii kudhan tuqaa sadi kan dabale yoo ta'u kan dizilii ammoo parsantii torba tuqaa saddeet dabaleera ogeessi dinagdee maqaan isaa akka hin eramne gaafatee fi addisi istaandarditti dubbate tokko daballiin gatii boba'aa qaala'insa jireenyaa akka hammeessuu himeera seenaa darberraa akka hubannutti daballiin gatii boba'aa irratti taasifamu qaala'insa jireenyaa waliin hariiroo qabaataa jedhu. Daballiinti tibbana taasifamees qaleensa jireenyaa hammeesseraa jedha ogeessi kun. Akka ogeessi kun jedhutti daballiin gatii boba'aa irratti taasifamu daballi gatii meeshaalee midhaan nyaataa hin ta'in waliin kallattiidhaan kan wal qabatu taa jedhan Jijjiiramni gatii meeshaalee irratti taasifamu qaleensa jireenyaa daranni hammeessaa jedhu ogeessi kun. Oduu teenyaa xumuraatiin. Magaalaa Finfinneetti ,duulli galme waraqaa eenyummaa dijitaalaa faayidaa eegalamuufi jedhame. Magaalaa Finfinneetti boru jechuun onkoloneesa kudha kuma lamaaf diidamii afur irraa eegalee duulli galmee waraqaa eenyummaa dijitaalaa faayidaa jedhamuun beekamu aanaalee fi kutaalee magaalaa hunda keessatti akka gaggeeffamu. इबरम दूल अखन इलाची से हो गोजेक्ट की वर्क़ा ए नमा बियालीसा योदा सेफी डायरेक्टर रोलाना एजेंसी गलम योनास थजाजिल योनासलमायब सवलो kennaniru Ibsa isaaniitiin duulli aanalee fi kutaalee magaalaa hunda keessatti akkasumas ammoo waajjira muummee ejansii tajaajila galmee sibilii fi lammummaa finfinnee fi waajjiraalee damee lamatti akka gaggeeffamu eeraniru. Kanneen jiraattota magaalichaa ta'anii fi hin iddoowwan kanneen itti argamuun akka galmaa'an hooggantoonni dhaabbilee lamaanii waamicha dhiyeessaniru. Dulli kun hawaasni hundi waraqaa eenyummaa dijitaala faayidaa akka argatu akka taasisuu fi tajaajila dijitaala sadarkaa magaalaatti eegalame itti fufsiisuu fi tajaajilli kennamu bu'a qabeessa akka ta'uuf kan gargaaru ta'uun ibsameera. Oduudhumaa wal qabateen. Balaa konkolaataa magaalaa Finfinneetti mudateen lubbuun namoota afurii yoo darbu, namoonni torba miidhaman balaa konkolaataa magaalaa finfinnee kutaa magaalaa booleetti guyyaa arraa mudateen lubbuun namoota afurii darbuun namoonni torba akka qaamaan miidhaman miidiyaaleen biyyatti gabaasan balaan konkolaataa kun ganama naannoo sa'aatii afuriitti daandii gooroo irraa gara koyyee facceetti geessu irratti konkolaataan feumsa namoota tikeetii awutoobisii bitataa turan rukutuun kan mudate ta'uun. ibsamera. Bala kanan namon nimi daman hospitaliti yali argacha jiru jadamera. Yerogari.